Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya kabajamoo qabna gaafayyaadha jirtu. Banne addaan turre kam nagaa keeysani. Ammas deebinee jirra. Waan tokko tokko wal garsiifna. Waan tokko tokko wal garsiifnee hubannoo walii uumna. Kam isin nagaa qabdanii fayyaadha. Ardes shabaha neetii firizeeni isin garsiisuudhaaf dhufne. Akkasumatti nu hordofa. YouTube channel keenya subscribe godhuu hin dagatina. Oke, amma shabahaan hin dalagu. Shabaha gisee dalaisiifne isin garsiifna. Amma dhumaatitti nu hordofa isin hin jenna jechuudha. Amma dhumaatti nu hordofa isin hin jenna jechuudha. Pilaastoorri dhuftanii nama neetiin hin qabu hin dalagu hoyya yoon sarchuu godheese dhuftanii akkana gootanii itti barreeffattan. Dhuftanii akkana gootanii meedaaf jettanii itti barreeffattanii sarchi gootanii. Ani immoo waan inni daataan kiyya dalagaan jirreef naan banu dhaqeetumaa picha shakkalee isin garsiisa. Na hordofa. Inni kunoo lama muuz pooroodhaaf kaane pooroon ta'een kana buufattanii ooppiin gootanii erga ooppiin gootanii booda appideeta erga isinii ta'e booda kana fiddanii kanarra godhattanii jechuudha. Kaasaa zeenfara VIP tuu kana godhattanii eega kana godhattanii booda ka jalqabaa harka gaddoytanii kanas esi tuu kana godhattanii erga kana godhattanii booda dhuftanii ergatti gaddoytanii of kajoo kana gama ofitti akkanatti buttanii jechuudha. Erga akkanatti buttanii eegatan dhiifama daataan kiyya cufaa jira. Dhiifama erga daataa keetan akkasitti banattanii booda ooppiin gootanii jechuudha. Obsitanii waan intaraa duraa odoon daataan bahin shaqqal dalaysiisee fi dafee shaqqalamuu dhaabbu didee dalaga. Kun akkuma agartan on ta'ee jira. Akka ajaa'ibaatti dalagaa hin dhaabbatu. Zaadaas kun asumaan talabattanii zaatii hidhattanii akkasii barnoonni keenya kanarraa kanuma waan nu hordoftaniif galatooma. YouTube channel keenya dhuftanii subscribe godhuu hin dagatina. Asirra dhuftanii amma suleettanii subscribe mallattoo diimtuu sanni beeytanii tokko hin dagatinaadha. Viidiyoo lamti gadhiifnus otaati daawwadhaa nu jajjabeessaa isiniin jenna. Barnoonni keenya kanarraa kanuma waan nu hordoftaniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.